Dhageessee gimmeesh gimmeesh kee qofaayyuu miti kan jala si deemte illee situ kafala. Akkamii gadhiifte akkamii si biraa deemte? Nan kaffala an ijoollee kuunitirra nan kaffala. An Kadichaadha an Faaxumaadha an ijoollee hundumaa moo. Akkamii si biraa deemte akkamii natti hin himne ati kafaluu qabda ee kafaluu qabda maal godha? Tole nan kaffala rakkoon qabu nan kaffala. Amma mana geessi. Si geessa kan ammuma si geessa. Tole. Gosa nyaataa irraa taanaan laal isimatu laal hojiin guutuun isimaan qabamee biizzaa, bargar, bomboliinoo fi zayitii waliin naquun zabaadii kubzii fi Fooziyaa. Edee ibidda naatti hin galchineeti mee fuudhiitii chaarjii naatti godhi. Ee, maal inni kun? Maal inni guddaan kun akkamitti gurra irratti of qabdan bilbilaa kun? Edee ibidda naatti hin galchineeti fuudhii ibiddarra naa kaa'i mee Fooziyaa. Ibidda. Hayee abbaa mana kiyyaa akkami? Maali dalagaan akkami maal dhiyoo sana fuulli si gurraachoomi? Akkuma kiyyaa dalagaan si baay'atteensa. Bareedduudha dalagaan gaa ittuma jirra. Akkami maali dhiyoo sana silkiin jirtu bareedduudha silaa dalagaan si. Dalagaan bareeddu haa ta'u dalaguma manaa isaatu si baay'ate. Dalagaan na baay'achuu fi kaan isaa mucayyoon tiyyaa akka jirtu nagartu. Ee mucayyoon gizee ilaalee huqqattee jirti. Mee maali rakkoon jira dalagaa sitti heddummaate moo ati? Hojiin mana keessaa dilanuma sitti ulfaatteeti. Hojiin mana keessaa bar gizee ilmoon dhufte ni beektaami gizee kophaa kaa namni fiigee waa hundi ol hin dhadhaqqabaa gizee ilmoon dhufte kanaan godha gizeen jee hanquma isiin raftu saniin fiigee godha jeetiin fifiiga waliin dhaqqabuu dadhabee duydi kun akkan na dhukkubamu qaamni kun cufti kiyyaa miti siifuu waan waa dhidhiyeessuu fi kanaa hunda gartuu sadii yoo tana isaa. Ee anaa dagattee bara. Haa ta'uti doo hojjettuu manaa yoon siif laalee hoo maal fakkaata? Tanumaa sii majeetiin bararra akkana miskiinaa'ee si bira taa'e. Ee haatummaan rakkoo qaba natti himuuf hafuura fudhachuuf gartee. Yoo baay'inni kee waliin sii gee jeeti. Homaa rakkoon qabu gaa akkuma taate goonaatii baajanni gartee galiin kiyya kanallee ga'uu baatu. Humaan qabu gaa adda galchineetuma akkuma taanutti jiraannaatii dirqamaatii dadhabdee narraa dhukkubsachuurra hojjettuun sii dhuftee ta si gargaartu takkaan siif laala. Mee akkasin naa laale maaliif muciyyoo tanaas eeguudhaaf kaa ijoollee yoo akkanatti sii ijoolleen kukkunuunsine ijoollee likki guddisuudhaaf Homaa yaaddeen gargaarsi nama feesisa. Homaa yaaddeen nyaanni kee egaa kana taate tana narra dhiisi. Anaaf fidee dhufaatii. Laaleetii bakka dallaalootaa dhaqee anaaf fidee dhufa. Garuu yaada sitti hin ta'in gaayaa. Lakkii maa rakkoon qabu isa kanaa jetteetiis. Hayyee gaa bareedduu tiyya dhageessa. An hojjettuu sii fiduun natti laafaadha. Homaa rakkoon qabu. Gartee galiin naaf seenus waan xiqqaa ta'u gartee ati narraa dadhabuurra an siifin fida daleedduu garuu waan takka kaniin si dhaammadhu. Hojjettuu gizeen mana sii fide akka obboleettii teetii, akka gartee ilmoo teetii, akka fira keetii laaltee isii wajji yoo deemte hedduun gammadaa anniisii maaliif yoo ati isi gaftee isii kamiitu taate gartee nutiis obboleettii dhalaa qabna akkanumaan deebiiti hujiidha qabna bikka hojjannu tanatti nutiis namaaf hojjanna kaampaanii tana keessatti waan nuti namarratti hojjannu nurratti hojjechuu mala kanaafuu kunuunsitee gartee wayiis gagarsiistee wayiis babarsiistee kabajaadhaan takkittii tana yoo naaf goote an tadalleeyduu hojjechuu sii fituu waa takka rakkoon qabu. Bakka niin eegata tanaan irra dhiisi maaliif daleeyduu jennee miidhuu hin qabnu nama daleeyduunis waa dhabdeetuma daleeyduu taate malee nutis kunoo atis daleeyduma atis bara isiinis manuma keessa na gargaarti malee atis daleeyduudha dalagaa mangistiiti tabana namaa daleeydus daleeyduma bakka hundarraa maallayinni haa dhabumaan nama daleessisa malee silaa qabeenya qabaatanii wayii dalaganii daleeyduun tunis mana namaa saniifuu tatanaan irra dhiisi akka obboleettii tiyyaa akka waa hundaa ta'eefiitiin akkasitti if bira jiraachisa. Akka dileeytittuu isiin laalu. Hayyee galatoomii an takkittuma tana si dhaammachuu fi garuu namni gartee hojii hojjetu sirraan boo'in jechumaa fi gammachumaan akkasii wajji jiraattuu fi kanaafuu galatoomii. Egaa gartee kanarratti walii galle homaa rakkoon qabatummaan narraa yaaddeeni yaada kiyyaas eeganaaf fudhatte amma dallaala tokko jira hiriyaa kiyyaa tokko asitti mee isa bira dhaqeetiin hojjettoonni hedduu isa bira yeroo hedduu isa biratti harka deemee siif gaafadhee siif fida homaa yaaddeenaa ammaan siif fida. Hayyee galatoomii waa hundaafuu waa hunda na hayyamuudhaaf yaa abbaa hundaa. Ayyee nagaan ture. Nageetti rabbi si haa milkeessu. Amiin. Kana gammachiiste rabbi si haa gammachiisu. Wayi abbaa mana kiyyaa. Abbaa mana kiyyaa gaarii. Abbaa mana kiyyaa gaarii hin qaba. Rabbi umrii naa dheeressu. Rabbi fayyaa guutuu. Fayyaa irratti rabbi haa hiduuf. Riskii bal'oo rabbitti haa kennu laal. Akkanatti mee namni dubartii biraatiif illee fakkeenya akka abbaa mana kiyyaa kana rabbi haa kennuuf hin ja'a. Wayi abbaa mana kiyyaa. Naaf yaaduu bira kuteeti ilmoo isaatiif yaaduu bira kutee daleeyduu ganaa dhuftuuf illee daleeyduu sii fida akka obboleettii teetii akka maal jee daleeyduu ganaa dhuftuuf illee yaadu jira. Miskiina akka abbaa mana kiyyaa kana nama hundaaf illee rabbi haa kennu. Anillee rabbi nama nagayaa rabbi haa godhu. Daleeyduu inni naa fidu sanillee haa. Anillee rabbi nama gaarii daleeyduu saniif rabbi na haa godhu. Namuma gaariidha. Anillee naaf abbaan mana kiyyaatu nama gaariidha. Saniifuu daleeyduu sanillee yoo maan beekne illee niin barsiisa waan takka akka ilmooti yaa daranitti si ilaala. Ilmooti yaa abboo jiraasa. Dhayitiin ilaalame. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam yaa abbaa mana kiyyaa dhuftee mee hojjettuu nu fiddee mee seen jeen maal faladhiista? Seen jeen. Samaan taateen jajjarin qaba. Ayyee. Hin dhufneeti. Hee maali ni dhabde? Milkooyne. Hin dhabne. Gizeen waajjira dallaaltichaa dhaqu. Hin jiru beeyta. Akkasittiin bilbilatti bilbilee kabajaanuu qaamnaan mana sii fidee dhufa akkamitti waatu natti dhuftu bilbilumaan natti nimtuu naan jee. Akkasitti deebi ammaan si booda fida xiqqoo booda jeeti haa bilbilaan amma fida. Maal si yaadee siree? Amma maal akkan barbaadu waan sa'aatii illee haa galgalaa'uuf deemaati. Mee teenyeetu mucii eena haayitii hojiilleen hin jiru boqonnaadha homaa rakkoon qabu. Boodanaa sitti hima waan hin barbaadu. Yaa Rabbi, qomoo mana kana keessa baala kaayaa sitti qorruu naaf fedhe akkasii immoo maallaa yoomumaan dalagaa argadhe laata. Qorsii naaf hin fidu, laaqana naaf hin fidu, irbaata naaf hin fidu. Ani asitti qoonqonuun ajjeeste. Ofii garuu guyyaan dalagaa argadhee dalagaa sasseene tan ji'a gimmaashaa ofiif nyaachuuf deema dallaala sana. Kokkee isaa odoo irraa muranii akkasitti natti taphataa asitti balbala natti cufee kophaa kiyya taa'uun sammuu kiyya nama raache. Maallaa wayye yaa Rabbi yaa dalagaa bareedduu naa hiri. Yookiin immoo mana kanaa badeen maskoota kanarraan ol darbee too booda cubbuu sitti ta'a yaa Rabbi cubbuu sitti ta'a beeki yaa Rabbi. Dalagaa eenyu? Dhala abaaramaa Rabbii fuudhe santu dhufe. Faatuma, Jamila, Caaltu, Kati. Namni tokko mana jiru isaa. Si qofa jira hoosiyaa? Ee ana qofa jira. Jarri eessa deemti? Akkamitti osoo maallaqa irraa qabu kafalin deemti? Beelti fixee deemanii laaqana fiddu, ciree fiddu, iraatarree fidduuf akkasitti baafatan ijoolleen beela'anii ta'u. An jaraa hojii barbaadu olii gad deema. Jarri beelaaf jecha osoo maallaqa irraa kafalin deemti. Maallaqa maalii sii kaffalan? Amma hojii wayii si argeet saayimni kiyya tokko laata saayimni kiyya fayyaalessa wayiiti nama hedduu gaariidha inni. Hojii mana keessaa nama lolaa barbaadin naan jedhe. Dura nama biraatiin ilaalee ture amma egaa jiraate carraa keeti. Warra tujjaara? Warra tujjaara miskiin fayyaalessa siin jedhe. Maallaqa kiyyarree ji'a ji'aan naa kennan? Maallaqa kiyya keedhiisi kiyyas nuusinuus akkuma dura. Kana dura narraa fudhatte ammas narraa fudhachuu danda'a maaliin ati nuusanuusa. Dhageessee gimmeesh gimmeesh kee qofaayyuu miti kan jala si deemte illee situ qaba. Akkami gadhiifte akkami si biraa deemte? Nan kaffalaan ijoollee kuunitirra nan kaffala. An Khadijaadha an Faaxumaadhaan ijoollee hundumaa moo? Akkami si biraa deemte akkami natti hin himne ati kafaluu qabda kafaluu qabda maal godha? Tole nan kaffala rakkoon qabu nan kaffala. Amma mana geessi. Si geessa kan ammuma si geessa. Tole. Na eegaa irra nama. Akkuma tan deema. Kan ofirraa lafa kaa'e maal godha macha asii deebitee qorraa qorri sin tuqu maal godha deemtan kan? Achittan uffadha lamaanan uffadha ganaa waan beeknen uffata naa kennaa jedhaani. Booda immoo isaan miskiina maal qabdu odoo uffata uffatturree fidatee dhufte naan jedhan kanaafu qabadheetuman deema. Uffanni ilaal achi jalumaayyuu mul'attu akkana tartiibessanii ilaal tartaraa kaanii keessummaa kaa'amina hojjettoota garagara jira. Kanaasuma kaa'ee amma nuu kolfanii iyyuu kana uffattee deemu kun ka dallaa lalaan namni haarofni dhufu uffatu malee ka tujjaarotaati miti. Dhuguma jette? Tole lamu asii deemu. Hin deebi. Argitee akka bareedu mana. Hin bareeda. Darajama isaanii irraa akka bareedu waan algaa bultii fakkaata. Garuu kan kanarraa irratti qulqulleessa. Asii kafalan barmallee inni guyyaa guyyaan si hidhaa deemanii ati kana yeroo takkatti dhooftaa hin nazaafaa. Garuu dheeraadha bara akkamitti hin danda'ee kana hunda qulqulluu. Garuu akka mallaqa sii dabalee inni naa godha sii galee waan kiyya siin jedhati qulqulleessi yeroo qulqulleessi akka yeroo yeroon sii dabalanis ati godha. Ulaa dadhaboo jira. Eenyu? Ijoollee dhufeensa yeroo irra jijjiira. Mucaa dallaalaa sana? Isaa dhufeensa. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Akkam nagaa? Jirtaa? Maal dhuftanii? Mucaan Seenaa seenaa ta'a. Seen seen. Seenaa ta'a. Ta'a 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 ta'a. Hai. Maas ta'e isa? Mee ma qoy mee daa'ima tana Albee taa'e ta'a. Naatee naatee as. Rufee asirra taa'e. Naatee. Lakki lakki. Hai. Tole. Maal taa'e? Taa'e as taa'e. Tole. Taayi taayi taayi. Hayi. Akkami? Taa'e tolfadhu taa'e tolfadhu. Nagiyaa? Fayyaadha. Obboleettii biyya takka fakkaatti. Obboleettii teetan fakkaadha. Namni hedduun akkas naan jedha. Fakkaatte. Mamad kenna. Waan ati barbaaddu guutuu si fide mijayyoo laal hunda laydii jennaan wanni maal isheen dhiiftu hin jiru. Waa hunda beekte jechuudha. Waa hunda laal. Nyaata ni beekti? Gosa nyaataa irraa taanaan laal isimatu laal hojii guutuun isimaa uumame biizzaa, bargar, bomboliinoo fi zayitii waliin naquun zabaadii kubzii fi waliin makuun wannummaan isiin dhiiftu hin jiru laal nyaata haniidaa fi waan akka saambusaa walitti laal nama daqiiqam turii daddafiinsi isii ammoo laal kompiitara hin daddaftu nyaata isiin tolchitu osoo akkana nyaattu harka wajjin nyaattu hin mi'aawu hin tolchitu ani hin argine. Uummata kabajaa qabu kana biratti akkamitti na salphisa? Maalni nyaanni kun dilli ani takka godhuu dhiisaa tun maqaa isaatu takka dhaga'ee hin beeku gurratti. Yaa Rabbi uummanni dhuguma seera maal kun dallaalaan kijibaa. Zawaadii fi kubzii burgar maal jedhee piizaa maal maal zabaadii maal jedhee sila nyaata kana ajaa'iba nyaachuudhaaf ani mana kanatti kan takka dalagee hin beeku nyaata akkana haadhummaan manaa yaadalattu. Naqoo keenya galatoomi gaayitii gartee mucoonis ta'a gartee hojii beektuu gartee nyaataaf hunda beekteetti galatoomiiti gartee hojjettuu gaarii naaf fiddeeti. Bareed gaarii gaarii nama. Nutis gartee nama kabajaa qabu gartee nama gartee tokko tokko jira hojjettuun dhufanii mana namaa kanaa waa fuudhanii faa deeman. Kana si biratti hin arginu ati nama gaarii nuuf fidde. Anis nama gaariidha beekama. Hiriyoonni kiyya hundi naqoodhaatu dallaala gaariidha hojjettuu akkanaa fida jaaniitiin anis gaarraan tana gartee akka haadha mana kiyyaa gargaartu gartee sitti haajamee ture. Hedduu galatoome walii akkuma maatiiti nuti. Isiis dhufteetiis laaltaa kunoo hojii isiitiis akkaataa nuti itti gartee isiis ka waliin jiraannu galatoome waa hundaafuu. Guddaas gaaluun teeti nyaataas akka daleetu garuu mucaa maquma hin barsiisne malee eenyu siin jaa? Eenyu siin jaa? Maqaan lachi sun Fooziyaa jedhama. Fooziyaadha. Eh. Fooziyaadha. Honnoo manni mana keeti haala booda honnoo ati mana kiyyaa isiidha. Ilmoo takka qabna nuti. Walii akkuma maatii nu wajji jiraatta akka hojjettuu taatee yaadini akka maatiitii gartee akka obboleeyyaniitti nu laali. Kanaafuu akkasii wajji jiraannaa na qoofani. Ati gaa galatoomi waa hundaafuu mee hoogaa xiqquma tana narraa guddifadhu. Rakkoo qabu. Ati sin qajeelchaa mayeetiin. Tamam galatoomi galatoomi. Rakkoo qabu homaa rakkoo qabu. Yeroo barbaaddanitti ammallee laal. Kafee tan narraa barbaadu dandeettan kafee isinii fida. Ay galatoomi. Wanni itti laammachuu feetu yoo jiraates kana Wanni itti himuu jiru. Yaadoo dabarfadhaa. Akkami mucaan isii ilaalan gaarii fakkaatti. Nama kabajaa qabu. Nama naamusa fakkaatti. Ijoollee xiqqoo daa'imni ija sana fakkaatti yoo. Dhageetti waa'ee mallaqa kiyyaa sana hin dagatin. Ati yeroo ji'a fixxuun gimmaashni kiyya ta'uu qaba. Akkamitti akkana jette namtichi dooraala si kenne bara dooraala si kenne kanarratti immoo maallaqa kiyya baatiitti naa kennitu malee jetta raatiba kiyya. Garuu jabeessita adaraa Maal adaraa. anuu giseen si harka onnee dhaana jee obboleettii kiyyaan seena. Ta nyaataa dhiisi gaa. Waa gurbaan wanni keessa fiffideensa malee. Maal namtichi siif hin kennine dooraala laal an kiyya takkitti siif hin kennu si kenne. Akka isiin nyaata beekti. Waan jabaatti tolchi wanni waliin na Achi zabaadii kun maa inni maqaan isaatu zabaadii maal beeku eessaa Osoo fide? ati hin beekne akkana sii jejee laal laal. Oolee wallaalee yoo uummata miskiina kana namni nama gaariidha. Si barsiifti ani hin beekaa isii waan beekuuf si hima. Malee zabaadii fi maarree beekii shunkurtii fi Gara nu zayitii. boqoqsuu deema. Zayitii fi shunkurtii fi zabaadii waliin. Ati numa gagarsiisii waan isin beektu irrattis dabaliiti. Akkasitti waan gaarii fakkaatti yaada wal dabarfachuu qabanii. Eegaa laal mucayyoon tun gartee ani dallaalota hedduun beektaa ni kijiban. Hojjechuu gisee isiitti dandattee hojjettummaatu miskiina gaarii malee dallaalonni akka jiranitti dallaalli gaarii numaa hin jiru. Kijibaadha akka jirutti wanni dila naasoo kun an akka yaadutti gartee giseen xiinxala. Mucoon nyaata hin beektu fakkaatti yoo gartee nyaatallee hin beektu. Guyyaa takka fuula keetti hin jijjiirin garsiisi barsiisi nyaata akkaataa itti dalagan hunda akka maatiitti ilaali. Guyyaa takka fuulatti jijjiirtee akkatti naati adaraa tana lameen si bira dha. Kanaaf shirii abbaa mana kiyyaa numarra dhiisi. Waan naan jette hunda narraa harkattaati. Mucayyoon obboleettii narra xiqqoo fakkaatti. Gizeen si harka obboleettii tiyya seetiin garaan dhaana jeeti. Saniifuu kana narra dhiisii siin jee abbaa mana kiyyaa. Galatoomne. Dallaalli akkuma nu hojibu kanatti isaanitti illee kijibaa ba'a. Obboleettii isin jechuun jalqabdee amma argitee nama akkam bira si fidee ilaali kaasee. Isin lalla akka obboleettiitti si waamte obboleettii jedhee namaati. Waan kana guutuu si barsiiftu. Garuu akkan itti si jechee ilaala akkana ol si fuudhee waan tokkocha nu beektu si beekaa durarraayyuu. Waan kiyya hin dagatin ji'arraa gimmaash yookaan immoo laallu hin beekaa. Gimmaash yalla deemaa. Mataa sitti deebiin ilaa maallaqa namtichi si kenneera maal argatu. Fooziyaa. Fooziyaa. Bareedduu tiyya. Waan isin jee laal kana ani isin gargaaramaa yaadin manillee heddummaatee yaadini harka kee hojjetu tormoradhu tokko sirraa wayyaan xuroofne kana ni walawwalta kanaas ni walawwalta kana dhukkee akkatti irraa dhadhooyte abbaan mana kiyyaa qulli namaan jaalatuuf jecha umaan sodaatin hayaa Fooziyaa kan akkana kanneen gagguurteeti irraa hahartee akka xuriin hooguyyuu qulqulleessan manni wayii xuraawaa atis hin dadhabdu kana gagguurteeti daleeyda mana biraatti sittiin agarsiisaa koo. Kun olaa kunis mana faddiiti mana taa'umsaa makaddaa kanaas akkatti irraa dhadhawaa kan akkatti kana akka faddiin hin xuroofne yookiin irra bal'ise kanaas akkatti irraa dhadhawaa akkatti makaddaas akkasumas seeraan gootee keessaa yaa kunis daawwitiidha. Suuta akkanatti carqee siifiin kan adii kunis laal daawwitiidha. Ni massaama akkatti akka massaaqee kan akkatti jidduu keessa ilillii kana dhukkee kanatti carqiidhaan irraa dhodhooyta. Ati manni akkuma mana keetitti ani akka hojjettus hin laalu akka obboleettii teeti feetu akka haadha ta'etti illee akkasin na laala yaa. Kana hunda akkanatti kulolaa mucayyoon tiyyaas kana akka daa'ima teetii akka obboleettii tee xiqqootti ilaaltaa yaa. Mana sireetti siin agarsiisa. Kanaas gizee hunda gizee tolchitu akkatti kanarraa kaastee gurguftee. Hayaa maaliif nadaafaan qalbii namaatiif gaariidha. Hayaa qulqullinni wannoo qalbii namaatiif bareedaa waan ta'eef akkana kanaas qabilaan na wajjin hin dhaabbatin akka marattee bareedduuti. Si qarqaaru? Ee haa na qarqaare. Naafeeti wal gargaarree wajjin jiraanna. Nolaan akkatti gisee hunda akka sirreessita hayaa mataa akkana bareechite. Akkanatti hojjeta hayaa. Sanachiin hirkisi laal. Kaanis fidii hirkisi akkatti. Hirkisi garagalchi garagalchi haa. Garagalchi. Kana walaa fakkaatu. Kanatti idila kanaas akkana hirkisi. Hirkisi kaanis achi. Kanaas lama haddaan siree bareechiti. Tolchii haa ilaala akkatti hayaa. Akkana amma kushiinaa fi sagaraa sittiin agarsiisa. Waan takka yaadina yaa. Hayyee. Kan akkuma sisirreessita. Kottu. Meeshaa biteetti dhiiddee akkanatti kana ni manta goota. Kanaas meeshaa dhiiddee asi guurteeti. San booda burcuqqoo, saanaa xixiqqoo, maarree kana asii fi asi gurgurtaa yaa. Meeshaa wanta gootee asi gurgurta gisee asii dhiiddee akka bishaan irraa gajjaa'u. San booda burcuqqoo kophaatti asi gurgurta. Xuuxxoo muciyyoo hayaa saanaa xixiqqoo waatti shurbaa fi kana asin nu gurgurtaa yaa. Akkasii amma koo mana fincaaniitti sitti agarsiisa. Laakonis mana fincaanii ta'ee kan akkanatti kuni bakka huccuu faatti miiccinu huccuu asin miiccita. Harkaanis hin miiccitu huccuu hin daddabsiisin laala huccuu asin miiccita. Kana kun ni diina. Akkanaan siin jaa akkasi diinee kun mana fincaanii laafoosiya. Kun immoo bakka akkanatti harkatti dhiqannu kuni harkaa fuula faa fuula dhiqattee faasittiif laata. Gizee qaama dhiqachuu feetes shaamboo kunooti laa shaamboo saamunaa wanni hundi kunoo as jira yaa. Manni hirriba keetiitis kana kunoo kanaas laa qabatteeti irraa ciistaa yaa waan takka hin yaadiin manni hirribaa keetii kana as rafte. Gizee dadhabdee dhufte asitti hafuura baafatta. Maal yaadina yaa? Narra faammarre. Amma harkanaa jira ta'ee amma ganamaan akka kaatu. Wannan uffadhu. Mindilibsii hayee rafisii mee kana. Kunoo laa mindilibsiinis tana qabbanarraa. Galatoomii. Hayyee rafe amma ganamaan akka kaatu. Uumaa hin yaadina yaa. Intan akkamiiti biddilibsiin? An akka mana dallaalaa sitti uffadhe san caalaa An mana dallaalaatitti uffadhu sun qorri na gubeyyuu. Baga fideen dhufe baga gatee dhufe bareedaan argadhe sirrittuu. Gurguddaan namatti hin tolu ta'uudha. Amma taa'uudhaan namatti tola. Kanatti taa'urree isaan miila isaa asumaan baafateetu akkanatti ofitti hirkisee taa'aa jechuudha. Kanatti bareeda. Kana xumure. Fooziyaa. Fooziyaa. Fedhee ibidda naatti hin galchineeti mee fuudhiitii chaarjii naatti godhu. Maalinni kun maalinni guddaa kun akkamitti gurrarratti of qabdan bilbilaa kun? Edee ibidda naatti hin galchineeti. Fuudhii ibiddarra naa kaa'imee Fooziyaa. Bilbilli kun ammam gaa akkamitti gurrarratti qabattan garuu? Ibidda irra sirrii kaa abidda irran kaa tole. Ibidda irra naa. Abidda irran kaa. Eessa kutteen isaa? Chaarjiin as jira ibiddini? Maal taate? Hoo'ee. Fooziyaa Haa? maal hojjechaa jirta? Nyaata dalagaa jirta? Abidda godhe. Fooziyaa maal Fooziyaa taate? maali? Ibidda.